قل يا ربي موتي دنيا ديني أترك ونوتي غرغاسك ديني قل يا ربي موتي دنيا ديني أترك ونوتي غرغاسك ديني رغادا بندوبي غباب سيريسا بولسا خيرا ولين تركسا ظلمين قبامي سيني أركا جرا كيسا ربين قدرا ساتين باسي آچي كيسا نافي میں کچھ وامن ڈاچي كيسا فقون سيني روديو كانا كيسا واني ساتو جتا انگرانا مميسا يا همين علمان نما يودگيسن وانا مامتي بنسا جيچي سكوچي ساني اتركوانو تاي غرغر سكيتني إدمي أجتا في جيرا غرينما تقول مامتي كمالكما أكا كونغ ترا إتجي جيرما واني لتجتن لغا يا جما وانتكا أنغ باسي مرقدالنما أرغون رمني كينيا لما جلي فما نورتي يا دانتكما غما غما نستاناني هاترغونو تي غرغر سكيتيني جتي حكما ساتيم باسي فارون كربيتي أخذ زبا ميروي منتي ونسرانغا نمري فجيبتي دندما تلالا زاب دنيا رتي ونرجع رجع عجائب أمرتي دبجو تلين الفاتي تاكي كني سافني أتركو هالو تاي غرغر سكيتيني بايرا ونجتي تاجرو نمني كم بكاي غري نجتا في سبني ميدان دانغا دبره واتي نفني چبني جچن جدي تنبزونا بياني هداني كلا جيب سمنا فنجاني غويا كدامي كافدام تونساني نماي دامي چيسو رتي فنجاناني أكافرقا كباقا فمندلاني Dhageenye gocha akkasitti hojjetamnaani namni akkas godhan koo namuma akkasaani kana faame maal jettanii waa gara jabeenya isaanii ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Gariin hojiif dhagee qabame hidhamaa gariin sargame achitti sabamaa kama sammuu namaa dhulmiidhaan miidhamaa dargaggoo fayyoota beektoota ulama. Hidam mal kabayo jirateni kama garina motarati dute murte fama wana fi manke sati konsinima ya garaja benya nama daga kata jesani atirko honu tahe gargar saketini ulnuko ya rabbi moti dunya dini أتركوا تاي غرغر سكيتيني قل يا ربي موتي دنيا ديني أتركوا تاي غرغر سكيتيني نمجي سنجرا مالسار نمديبا أكت جيسنتو نما جايبا نمدواتي مرتي سويتا دبان ما نجرا باكي كيساني تدربان والقلب ميلمو دنيا دا واللبا نياتا دوكا تراكو تودان الزبنا وانقادو ترامبنا مواجبا كونكو بيتوري بودا وفدلبا حالكا ناندوي جيتلو بودبا علمو نما كاسا الزبنا أجيساني كونكوراني أتركوا تاي غرغر سكيتيني نافي مسايبني كوچا سمديسي وانرگي دگاي راجينا فوديسي
miidhama nama dhamaasu jabeesse garaa jabeenyummaana jette wal keesse nama jechisiisa dubbii yoo dhageesse waan jarri nama keenya irratti gaggeesse gochaa nama suukanneesse waan jarra jatan lallaanii ati goonuu ta'i gargaarsa keetiini wannan kana gahu matarra keenyaan miidiyaan addunyaan dubbanne waan keenya rakkoo alama biraa yoo himana dhageenya xiqqoo guddoo ta'uu dhiyeessu fageenya nu yoom nama taane bakka namaa keenyaan dubbatama miidhaan fedhe nurra keenyaan kanaaf jallisanii ukkaamsa waan keenya kan biraa maal jennaa jarri biyya keenya gariin dhibne waa'een keenya jallisan irra caalanii ati goonuu ta'i gargaarsa keetiini ol nu qabiyaa rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii jalaa nu baasii aduwween irraa bukaasee waan biyyaa biyyeen tolini naman ballamne nagaa argachuu dadhabne gidiraan nutti ammannaani mal balleessine jaarraa tokko ledheessine kan nu dhaabe yaa rahmaani yoo balleessine yaa rabbi sitti dheessine nu araaram yaa rahmaani dubbiin kun waan akka nama ajaa'ibaa kan biraatu ta'e xiqqootu bakka qaba gariin katabaa miidiyaan lallaba keenya kumni bame qaba akka dhaquu dhaba arganii dhagaa dubbachuu dadhaban namummaa qofaanu gargaaramuu qaba tarii nama ta'uu keenya shakkii qaban argaa dhagaa of qaban waan nu barsiifte dubbiin ati goonuu ta'i gargaarsa keetiini aanguun kan rabbiiti ol qabee qaqqabu bakkaatti kumni raame ol nu haa qabu gochaan baralana waan nama ajabu buqqa'iinsi ummataa faayidaan inni qabu gingilchaa dubbii addaan baasu ta'uun nabu ummanni yeroo kanaan tokkummaa lallabu rakkoo ummata keenyaa maaliif ajaa dhabuun nam kumni bameeka bakka dhaqu dhabu buqqa'ee godaanee saamame waan qabu katabuu dubbachuu dhabuun maaliif jenname sababni ati goonuu ta'e gargaarsa keetiini ol nu qabi yaa rabbi mootii duniyaatiin ati goonuu ta'i gargaarsa keetiini ol nu qabi yaa rabbi mootii duniyaatiin ati goonuu ta'i gargaarsa keetiini sabaaf sablammoonni nu waliin jiraatu kan lakkoofsaan 80 ol baay'atu biyyoomaan tokkume wal itti dhiyaatu jarri dur tokkummaa lallabee waywaatu har'a ummata keenya yoo rakkoo mudatu roorroo keenya ragaa meerre waan dubbatu tokkummaa afaanii malee waan mul'atu ajaa'iba hundi isaatu maaliif laata nu dhaysuni ati goonuu ta'i gargaarsa keetiini sababa hunda keessa warri nu gaafatu waan taane dhagahee kan nu iyyaafatu saba tokko lama nu waliin dhaabbatu rakkoo ummata keenyaa nu waliin baadhatu jira sabni miidhaa keenya nuuf laalatu sabni waan dabarseef waan irraa yaadatu kan of duraaf yaadu seenaa ol kaanyatu nuuf ga'a yaanni jaraatu nutti dirmachuun isaanii ati goonuu ta'e gargaarsa keetiini rabbiin keenya karaa keenu haa dhaabu ergoo keenya ta'e mataa ol nu haa qabu rakkoon saba kanaanu malee abbaa dhaboose dhabaan keenya illee waan walii godhuun dhabu kuwwan qabatamaa namuu quba qabu
garuu jira sabni waa'een keenya dhibu ummata rakkateef gumaache waan qabu ijaaree qubsiisee beelaa qallabu rabbiin waliin nu adaabu addaan nun babaasinii ati ergoonu ta'e gargaarsa keetinii.